maqtu jaarsi sadii jaan eeshi jaarsi sadii jaarsa qeeransaa jaarsa leencaa jaarsa waraabessaa afaan biraatti immoo tole jaarsa khaasaa jaarsa baasaa jaarsa daasaa ishii sadeenii jechuun hiikkaa isaa yoon isin hime jaarsa khaasaa jaarsi leencaa maal jaarsi leencaa maal jaarsa khaasaa jechuun jecha boodaa kanaa hiikaysa jaarsa khaasaa jechuun kayoo namni waatti himate nama waatti kanneef dubbatu haqa Allahu akbar haqni isaa waa kennuu tartarra haasuma dhugeessan durbee kee laa ilaaha illallah manuma nyaateef dute jechuudha saree waa nyaattee duttu jechuudha tole jaarsa baasaa jechuun ammoo jaarsa manguddummaan beeyi hoggaa namni lamaa wal lola dhufeetti himate ka dura dhufeetti himate akkana na godhee jee mataami wajjin boo ana ka inni ana kuma zaalim akkamitti kana si godha jaal hoggaa kunkutee kaan dhufee Haninis kunuma zaalim akkamitti kana nama godha jaarsa laa dubbiin gabalachuu dhageen malee wayitaati eekkana jaarsa daasaa jechuun ammoo jaarsa caayaa jechuudha ka caayaa gartaa'ee dubbii namaa gargarii hiiku isii fayyisu malee irraan galan akkana kun akka dubbii namaa takka fayyisanii irraa galan akkana kun irraa galan jaarsa akkas jaarsaa saddaan laalladhaa raayyaa abbaa macaa jaarsummaatti dhuftanii daraarinaa isiniin jechaa wanni isiniin jennu